أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سيقول السفهاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء duuba gowwoottiin jechuuf tanja gowwoottiin namarraa ta'e sababaan aayanni kun itti buute nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdisitti baatii 16 gara galanii salaatan. Gaafa sun keessa samii tana eegaa oola amri rabbii eeggachuudhaaf jecha dhiiroo waahiin gama kaabaa garagalinaan jettu hin dhuftu ijee akkasi sababaa sun irratti nabiin keenya gaa rabbiin qad naraa taqalluba wajjii kaa buusee gama kaabaa garagalche. Oggusi Yahudaan maaltu qiblaa isaanii irraa isaan garagalche jechuun seenan. Achirratti rabbiin akkana jee ayata kanaan. Ayanni kun ammoo bu'iinsaan booda qaraatiin dura malee bu'iinsaan boodanni qad naraa taqalluba wajjii kaa dura. Seequlu sufaa'u duba gowwoottiin namarraati jechuuf ta'anii. Eega isaan jedhanii kana jee rabbi. Eega isaan jedhanii kana jee. Ni jedhanii maaliif soofaadha dubbatare? Amma jecha kanarratti dawaamuudhaaf rabbiin siinii istiqbaalaa jedhanii siinii tana. Seequlu wanni jedhuuf jechi dabree jira silaa. Wanni rabbiin akkana jedhuuf listimraariim aleehi jennaan. Irratti dawaamuu isaaniitii fi guyyaa tokko jennee jaaniinus irratti dawaamuu isaaniitii fi seequlu fiilii mudaariyaan irraa dubbate jechi dabree jira bar. Maal jechu maanaan annahum yastamirruuna ala haadha alqawli jecha kanarra ni dawaamanii ogu takkan dhiisanidha maanaan. ما ولاهم maaltu isaan garagalche عن قبلتهم التي كانوا عليها. قبلة إساني التي كانوا على استقبالها إسيدر غرغلور خجرا قبلة إساني تيسي غرغلور رجلا أنا رامالت إسان غرغل تشوف تاني يجي. قل لله المشرق والمغرب. قل جي يارغما خيا لله ربي في جيل بكتي أدون باتو في بكتي أدون التسنتوس ربي في جيل. يهدي من يشاء. يهدي من يشاء ربي إنما كجلت مسافة لأنك جلت جيل إلى صراط مستقيم. جمع خرا دري رادا خرا ملك تسجيس ربي سات تسجيس كجلت جيل. وكذلك جعلناكم. وكذلك يهدي من يشاء الدفة تندميرا. وكذلك أكما دوبا قبلة غاري قبلة أبا خيسني كأبا خنت سنكجيل كنا خنت جعلناكم إسنقون يا أمة محمد أمة وسطا أمة چالو أمة چالو أمة خران ساني جدو غلا خنيس الرنگب أبني خنيس وسن أمباني أمة علمي في عمل أنفرفم خيلميس قبو خاملاس قبو خكسي سنقون جي ربين. لتكونوا شهداء على الناس. لكي تكونوا أكا قويا قيامات تنيف جيج شهداء على الناس أمة سنين دبرر الرقاء. ويكون الرسول عليكم دوب رسول سنين رنتا شهيدا رقاء عادل ما خيسنين كرقاء سنين بوتادا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها. وما جعلنا دوبي أرجما خي وانغوني القبلة التي كنت عليها قبلة دران الرتات تنماس الرس دي بفني. Amma irra jirtu Kaabaa tana waan goone gaafa duraatis osoo Madiina galee Beeytal Maqdisi gara galin qiblaadha gara Kaaba gara gale gaafa duraatis taraa duraatis duuba qiblaadha duraan irra taate tammaas irra si deebifnee irra jirtu tana waan goone. Illaa lina'lama. Illaa linumayyiza akka filluuf malee. Man yattabi'u rasuula. Nama rasuula jala deemu. Mimman yanqalibu alaa aqibayhi. Nama hirba isaarra garagaluu irraa lala. Nama hirba isaarra garagaluun maali maanaasi nama sunnaa rasuulaa didee kafru nama kanarraa akka filluuf malee waan goone wanni Kaaba garagalaa isin hin jenneef nama diin jala deemuu fi ka diin jala hin deemne ka rasuula jala deemuu fi ka rasuula jala hin deemne adda baasuufi jedhe Rabbiin. وإن كانت لكبيرة. وإنه دوبا أدون إسني أديسو تكاو شأنين جنان وإن كانت وإنها كانت قولا دوبا أدون إسني أديسو كابا غرغلون كنتاتي لكبيرة. ألفاتو إلا على الذين هدى الله. أرم ربين قد تمسيسي كجيل كرم ملي لا رسول جل ديمو ربين كجيل كي رسول جل ديمو ربين قد تمسيسي رم ملي ألفاتو تاتي جنجتو. وما كان الله دوب ربي وانتاني ليضيع إيمانكم. صلاة خيسا كمبل لي سلالا. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صلاة غافة بيت المقدس غرغل تني صلاة تني سن ورغافة دوجرا. Dhiira ormi sun akkam ta'an isaan jennaani Rabbiin ammaa salaata kana buusee kana jeen. Duuba salaata keessa ka Beeytal Maqdisitti garagaltanii salaatan sun hammarraa garagalaa kaaba garagalaa isin hin jee kana waa isin duraan balleessu jeen Rabbiin. Inna Allaha Rabbiin binnaasi ay bil mu'miniina kadha warreen isatti amaneef Ra'uufur Rahiim. Akkaan raamata godhaadha ammallee raamata isaaniif godhaadha aja. قد نرى تقلب وجهك. إن الله أنتم ما جملة أنتم تعليل أبي خالي ما قبلها وأن ربي نبل سنف لأن الله ربيته مؤمن توغنيف أكار رحمة قدادا رحمة قدادا تناف بل سنيدا. قد نرى تقلب وجهك. قد نرى دوبا يا رجما هو دوبا غرّي تقلب وجهك غرّ غلي سفولا خيتي في السماء جمع سميلا غرّي فلنولينك قبلة ترضاها. نراجي ربنا مزدي بلا مداري معنا ماديتين الرادبة بها أما وني مداري جمع مادي وقف السرت غرغلچا قدي لا بها قدي خنا ثم غرغلچ لا لما نغر جچ سلايسين قدي نرسناني جمع مادي غرغلچت لغا غره غرغلين سفولا خيتي خرس ميلا وهي جچو داف جچ دينو واين نامبوتو جي غرغلين سفولا خيتي لغا غره فلنولينك يوخانو قد نرى هدو دغري جنان غرغغلين سفولا خيتي خرسميلا فلنولينك دوبا غرس جلچنا قبلة ترضاها قبلة تجالة تتي فول وجهك فولا خي غرغلچ شطر المسجد الحرام غرقا بادا جي ربين أما مسجد الحرام وجو مراني كعبة جي بابر مجاز مرسل جنين من إطلاق اسم الكل على الجزء مقا غوتو دبتت كعبة فل ربي لما مجاز مرسل جنين من إطلاق اسم الكل على الجزء كعبة جنين فسر آية وحيث ما كنتم إسنيز يا أمة محمد بكمتا تنراو فولوا وجوهكم فولا خيسن غرغلچا شطره جمع مسجد الحرام وإن الذين أوتوا الكتاب أرمين أمو خطاب خنمن ليعلمون يعني أحبار اليهود علماء يهودا باني علماء النصارى. Ulamaa nasaaraa baanee. أنه الحق من ربهم. Laya'lamuuna ni beekan annahu garagaliinsi isin gara kaabaa garagaltan kun huwa alhaqqu haqa من rabbii isaanii irraa ta'e ni beekanii wama rabbi biraa dhufe jechuun ni beekan jee rabbiin. وما الله بغافل عما يعملون. Duuba rabbii waa dagataan taane jea ammaa yaamaluuna waan ormi kaafiraa dalagurraa jecha. ولئن أتيت. Wallahi kakadhe yaa argamaa kiyya قد نرى تقلب وجهك je rabbiin asitti wajiin kun asitti أريد به مدلول ظاهره fuula je rabbiin amma kinaayaa jeniin tanaas amma kinaayaa jeniin كني بالوجه عن البصر lalama fuula kee hagara gaggalu je ijatee silaa jechuu baramma isin amma fuulaanii ijarraa kuniyaa godhee dubbate rabbiin سبحانه وتعالى. Maaliif yoo jennee fuulli kun guddaa qaama namarraa ammas waan dalaysiifamu في طلب الرغائب fakkii wagguu dubbattu بذلت وجهي في كذا jette akkana jechuun ija tiyya garagalchi gama waan tanaa jechuu ta'a. Tanaaf gaamma kinaayaa jeniin fuularraa ijaarraayi fuula dubbachuun kinaayaa godhee. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب والله خخد يا أرجما خيا دوبا ما jiu masaa jechu maanan yoo bira jiraanne ijaan garre isi garagala amma nuti ijaan waan hin garreef jecha jiumasii jechumma baa gamana dhiifnee dhiyaa gamana tokkuu dhiifne asiin gad isuma ayaan. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب. Wallahi kakadhe duuba yoonii fi orma kitaaba kanname kana dhufte. بكل آية. Kulli hujjaana waa murtuu taateeti yoo isaana dhuftees. ما تبعوا قبلتك. Qiblaa kee jalan deeman jeen rabbiin. وما أنت بتابع Akkana jechuun maali maanaan si diin keen seenanidha diin keen seenanidha وما أنت duubatis yaa ergamaa kiyya waan taane. بتابع قبلتهم. Qiblaa isaanii jala deemaa akkana jechuun maali maanaan si وهذه الجملة خبرية معناها النهي جملة تنمى خبرية أتيس وخديم تنتاني قبلة ثاني جلتون خبر أما معناه سيناي إن ديمين جتو لكنه إن ديمين أتيس قبلة ثاني جلن ديمين جربين. وما بعضهم. Sa qibla kana shari'umaa kannee fi isaan kana qiblaan ahlul kitaab kun Ibnu Qayyim akka jejan wahii ni miti tawfiiqa rabbi irraa ta'e ni miti jejan mashuuraa mariini ijtihaada isaanii irraa jan lalamma amma nasaraan gamana garagalti jarri kaan ammoo kara dhiyaa garagala marii isaaniitiif ijtihaada isaaniitiin malee wahii ni miti jejan Ibnu Qayyim gaaba karra harkateefu kana jedha ayaa. وما بعضهم. وما بعضهم duuba gariin isaaniitu waan taane jira. بتابع قبلة بعض. Qiblaa garii jala deemaa. ولئن اتبعت أهواءهم. Wallaahi kakadhe yaa argamaa kiyya yooni fikka isaan sirraa fadhan jala deemte. من بعد ما جاءك من العلم. Eega quraanni sin dhufe. إنك إذا لمن الظالمين. Ati warra lubbuu fi miidhee beeki jee dhoggu sun lala beekan lubbuu miite jahannam naquudhaani beeki jee rabbiin. الذين آتيناهم الكتاب. Ormeen kitaaba isaanii kannine jea. يعرفونه. Nabi Muhammad kana ni beekan jea. كما يعرفون أبناءهم. Akka ilmaan isaanii beekanii jea. وإن فريقا منهم. Duuba cinaan isaanii irraa ta'e. ليكتمون الحق. أبناءهم je rabbiin lalama akka ilmaan isaanii beekanii beekanye ilmaan isaanii dheeraa akka ilmaan isaanii kan dhiiraa beekanii beekanye dhalaan dubbanne asitti hima rabbiin maaliif أبناء خصصه. Banaatamaan dubbatin. Wanni Rabbiin dhiira bakka tanatti qopheesseef lianna dhukuura ashrafu ashar. Dhiirti tuni irra beekamtiisi irra ashaariisi. Ammas abba bira hedduun deemtu. Qalbiin isaaniitis abban maxxanti. Dhalaan ammoo biran teessu. Kanuma abbaa isaa birra jaalattu isiin mana namaa boonsiti. Ganda galti booda. Tanaaf Rabbiin dhiira tana kan waa akkasitti baasee dubbataa oola jechuudha. Abbaa biraan deemtu jettee hedduu. Anis ma lolloltu malee abbaa biraan deemtu. Aayaa. وإن فريقا منهم Duuba cinaan isaanii irraa ta'e. ليكتمون الحق Haqani dhoysan jaa. وهم يعلمون. Haala beekaniin. الحق من ربك. Duuba kaaba garagaliinsi kun akkuma Rabbii keetirraa ta'e. فلا تكونن من الممترين. Warra shakkurraan ta'inii isa maaliif akkanatti dubbachaa oola? Wanni shari'aa irraa diin irraa dura shaarame isi. Shaariinsi kun waan haaraa ta'ee fi Rabbiin akkana jabeesse itti deebi'ee itti deebi'ee itti deebi'ee. ولكل وجهة. Duuba kullu ma'aalii diiniifuu wijaa qiblaat ta'e jira. هو موليها. Kulliin sun qiblaa suni garagalaa kan ta'e. فاستبقوا الخيرات. Duuba gaarii wal doggomaa carraaqadhaa. أينما تكونوا. Bakkuma taatan irraa'uu. يأتي بكم الله جميعا. Rabbiin cufa keessan ni kaasaa. Feetan barra awwaalama. Feetan bahatti awwaalama. Feetan gammoojjii awwaalama. Feetan dirree dhawaatti awwaalama. Rabbiin kaaseetu bakka takkaa isin fidaadha guyyaa qiyaamaa. Kanaafuu wanni isin barbaachisaa maali? Asin bakka jirtanittu gaarii wal doggomtanii sinqii Rabbii keessan bira kaachuudha jecha. إن الله على كل شيء قدير. Wanni isin cufa kaasee fuula isaa isin fiduuf Rabbiitu waa hunda irra dandeeyaa ta'e jechuudha. ومن حيث خرجت. Achirra bullaa. Jajjabaadhaa irra ragadhaa du'aa isi godhaa qajeellotti. Eh? Soluma fassara deebi'ee itti dhufnaa inni nu gara buutaa. Inshaallah baruu goona Rabbi jedhe. Ayatawwan kalee fi har'a qaraana keessa mu'aaradaan hedduu jira. Kalees irraanfannee bira dabarree inshaallah guyyaa itti aanu muradaa torbaan kanaaf ka dabree keessa jiru isin himna inshaallah.